Amma immoo mallattoo tuqulamee ilaallu. Tuqulamee jechuun akkuma maqaa ishii tuqaa lama. Tuqulamee kan fayyadamnu tuqulamee sa'aatii yookaan yeroo adda baasuu fi fakkeenya tokko erga kenninee booda gargaaramna. Fakkeenyaaf sa'aatii daqiiqaa ishiirraa adda baasuu fi fakkeenya tokko fakkeenyaaf jennee yeroo fakkeenya tokko kenninu fakkeenyaan booda wanta barreessinu sana barreessuudhaaf dura tuqulamee gahuu qabna. Fakkeenyaaf sa'a 2.5 yookaan daqiiqaa 30tti kottu. Sa'a 2.5tti kottu yoo jenne sa'aatii 2 fi daqiiqaa walakkaa sana wanti ittiin adda baafnu mallattoo tuqulamee kanaa jechuudha. Fakkeenya lammaffaa fakkeenyaaf isaan dureeyyiidha yoo jenne fakkeenyaaf jennee isaan dureeyyiidha jecha jedhu kana adda baasuudhaaf fakkeenyaaf dureeyyiidha isaan dureeyyiidha isa jedhu adda baasuudhaaf tuqulamee fayyadamna jechuudha. Achittiin ammoo itti aansuudhaan mallattoo waraabbiiti. Waraabbiin jecha yookaan gocha nama biraa yeroo dubbannu fayyadamna. Yeroo hedduu waraabbiin hamiidha jechuudha. Namni dhugaa nama hamatu dhugaa waa'ee namaa maqaa dhabu mallattoo waraabbiitu itti gala jechuudha. Rabbiin namni irraa nu haa tiksu. Fakkeenyaaf barsiisaan daree galaa jedhe. Barsiisaan daree galaa jedhe. Barsiisaa jecha barsiisaa sana barataan waliin taa'ee barata waan ta'eef barataa san keessaa ajaja barsiisaa barataan tokko yoo dhagahe barattoota isaan bira jirutti himuu yoo barbaade ergaa yookaan dhaamsa barsiisaa sana barataan suni guutummaa guututti dhaamsa barsiisaa yookaan ammoo wanti barsiisaan jedhe sun hundi mallattoo waraabbii keessa galaa jechuudha. Barsiisaan daree galaa jedhe. Mallattoo waraabbii yeroo gashinu yaada namtichi sun jedhe qofaatu mallattoo waraabbii keessa gala malee guutummaa guututti himni suni mallattoo waraabbii keessa galuu hin qabu jecha. Jedhe kan jedhu dura garuu qaba. Lammaffaa ergaan ani du'e margi hin margin jette harreen. Kanaaf jechi harreedhaa maali? Ergaan ani du'e margi hin margin jette. Kanaafuu mallattoo waraabbii jette harreen kan jedhu duratti gashina jecha. Maaliif ergaan ani du'e margi hin margin kan jedhe harree waan ta'eef jecha ishii san guutumaa guututti mallattoo waraabbii keessa gashina jechuudha. Kanaafuu faayidaan mallattoo waraabbiidhaa isa kana ta'uusaa hubadhaa.